Yooyyaa, akkam jirtan? Naganni badhaadhaa, lafti nagaa, horiin nagaa. Ani Hanne jedhama. Buraan keessatti anaan Buranaatiin guddadhe. Afaan Oromoo xiqqoo xiqqoo dubbadha. የልጅነቴን ቀለል ያለና ስትረስ የሌለበትን ጊዜ Jireenyi ijoollummaa salphaa fi dhiphina hin qabne baay'ee yaade. Miil duwwaa fiiguu, hiriyoota koo waliin taphachuu, maatii koo waliin dabarsuu fa'a. Halkan halkan ammoo waraabessa barbaacha ba'uu, haroo bukkeetti roobii barbaadu fa'a. Sagalee yookiin qoonqoo fi urga biisuun baay'ee yaadadha. እና ሽታ ሁሌ ነው የማስታውሰው። ወላጆቼ አማርኛ በደንብ ይናገራሉ። Maatiin tiyya afaan Amaaraa sirrii dubbatu. Keessumaa abbaan kii waggaa 16f Itoophiyaa waan jiraateef ergasii ammoo waggaa 10f haadhitii waliinii akkuma Habaashaa dubbata. Loqoota isarraa baruu hin dandeettu. Haati tiyyallee ni dandeetti. የለውም። እናቴም በጣም ጎበዝ ናት። ደግሞ አፋን ኦሮሞ ባይና Ammoo afaan Oromoo dubbachuu baataniillee afaan Booranaatiin akkaataa naga itti gaafatanii fi jechoota tokko tokko hin beeku. Waa'ee aadaa Booranaa sirrii beeku. ባህል ማለት ነው ትልቅ እውቀት አላቸው። በብዙ ቦታዎች ስለኖረንና ስለ Iddoo garaagaraa deemuun waan jiraannee fi maatiin koo meeshaalee iddoo garaagaraatti walitti qabuunii maatii tiyyaa fi waan barbaachisa ture. Kunis yaadannoo jireenya keenyaa eeggachuu fi yeroo jireenya keenyaa garaagaraa kan ittiin laallu. ችንን ታይምላይን ይሆናል አይደል? ያው ለምሳሌ እኔ ሜጋ በነበርኩበት ጊዜ በጣም Yeroo meegi turree an xiqqoo waan turee fi waan hundi yaadadhu. Garuu gaafan kubbaayyaa kan argu shaayii aananii gand keessa dhugnu nan yaadadha. Namni hin dhibuu? ወተት ሻይ ወይም ሻይ በወተት አስታውሳለሁ። አይገርምም? ይህንን ሶዶር ደግሞ ውስጡ ሳሸተት Qabee kana ammoo yeroo suufuu booran booraan urgaa'a. Batalumaatti ijoollummaa koo na yaadachiisa. ልጅነቴ ይመልሰኛል። ይህንን ደግሞ በጣም የድሮ ዕቃ ነው። Kun meeshaa duriiti. Ka bar 1992 akka lakkoofsa Awurooppaa jechuu. Eegii maatiin koo bitanii waggaa 34 ta'ee jechuu. በቃ ወደ 34 ዓመት ይሆናል። አይገርምም? ወንደባቲ Akki inni namaatti tolu. ይህንን ነጠላም ማለት በአፋን ኦሮሞ ምን ማለት እንደሆነ አላውቅም፣ ግን Guntiinaan kun ammoo meegiirra bitame. Waggaa 34n booda ammallee uuman ta'an haaraa. በኋላ ወይ ጉድ ምንም አልሆነበትም። አይገርምም? ይህንን ሚጭራ ደግሞ Micciirra kanas baay'ee jaaladha. Hiriya koo ijoollummaatti naa kenne. ኢትዮጵያ ከ80 በላይ ቋንቋና ባህል ያ Itoophiyaan biyya afaan 80 ol qabduu fi namoonni garaagara keessa jiraatan. Afaanota kan keessaa waan muraasa naga gaafachuullee qofa yoo ta'e afaan barachuun na gammachiisa. ቢሆንም በቃ መማር በጣም ያስደስተኛል። በአጠቃላይ ቋንቋ መማር በጣም እወዳለሁ፣ በተለይ የኢትዮጵያን ቋንቋዎች። Walumaa galaatti afaan barachuu baay'ee jaaladha. Keessumaa afaanota Itoophiyaa amma haala fooyya'aa ta'een kan dubbadhu afaan Oromoo. Kan hin guddadhee Booranaatti waan ta'eef amma afaan Oromoo barachuu jalqabe jira. ደግሞም የቋንቋው ዜማ ከአማርኛ Loqotee afaan Oromoo ka Amaariffaa irraa adda. Haasaan koo ka Amaariffaa afaan Oromoo irraatti dhiibbaa hin goonee eeggachuu qaba. መጠንቀቅ አለብኝ። ቋንቋዎችን በመማሬ የምደሰት Afaan barachuutti kan na gammachiisu barachuun salphaa waan hin taane fi na qora. Akkasumas waa'ee danooma uummata Itoophiyaa beekumsa caalaa waan naa kennuuf. ኢትዮጵያ ያለው በ- Yeroon Itoophiyaa ture suuqii, kaafee, taksifa keessatti yeroon afaan Amaaraa dubbadhu namoonni in rifatu. Sitti tola. Miidiyaa hawaasa irratti ammoo ati AI naan jedhu. ኤአይ ነሽ እያሉ ይጠሩኛል። ከልጅነቴ የማልረሳቸው ነገሮች Yaadannoon ijoollummaa kan hin irraanfanne Noorwee keessatti wantoota tasuma gochuu hin dandeenye fakkeenyaa fi waraabessa barbaacha halkaniin konkolaataan ba'u fa'a. ለመፈለግ በመኪና መዞር ደግሞ አማርኛ ስማር ድምጻቸው የሚመሳሰል Yeroon afaan Amaaraa barachaa ture jechoota sagalee wal fakkaataa garuu hiikan isaa adda addaatu jira. Kanaaf yeroo garii dubbitii irratti eeggachuu qaba. Kan malee jechi Amaariffaa tokko afaan Oromoon hiika bira qabaachuu mala. Ulfaataa. Hiriyoonni koo inuma isaan dhiba. ከባድ ነው። ጓደኞቼ ደግሞ አብዛኛውን ጊዜ ይገርማሉ። በቅርቡ ቦረና ሄጄ በልጅነቴ የነ- Amma dhiyootti Booran deema. Nam yeroo ijoollummaa koo na guddisee arguuf karoorfadhee jira. Taamiruu jedhama. Yeroo ameeg ture nam daaddisee miilan deemuu na barsiisee afaan Oromoo na barsiise. Waggaa 28 ammaa waliin argine. Viidiyoo ijoollummaa kiyyaa kanaaf inni irraa mul'annu maxxansinaanii haasa'uu jalqabne. Amma deebi'ee isa arguu fi baay'ee yaade. ሆራ ቡላ ደባና ነጋታ